kam jirtu kabajam tota dawatota OFM Oduu yiro kanaf qabadde di hadera isinitti hima an Abdurrahman Gariti jal qabarrat Oduu ijo mani murti ana magala jimma daddachati bana olen galme muhammad dashi soqorate ajaja kenner oboshi malis abdisa tibba darbe ajaja mumicha ministera abiy ahmad irrafrachun kabinota bilsiginna oromia ulitti qabun lamma magarsa gar angotta akadebuf mumichan murtefamu akka beektan jechuun itti himuun dhaga'ameera. Abaa ofii kaafaa'uun filannoo keessa of baasuu malu jedhameera. Oduu biyya alaa feesbuukii fi inistagiraamiin waraanni Myanmar miidiyaa hawaasatti akka hin gargaaramne ugguran. Oduu bal'innaan manni murtii aanaa magaalaa Jimmaa dhaddacha tibbanaa ooleen galmee Muhammad dagsiisoo qoratee ajaja kenneera. Sababni yeroo beellamaa dabalataa kennisiisu ulaagaa seeraa guutee waan hin dhiyaanneef gaafiin yeroo beellamaa kufeera jechuun abbaan murtichaa murtii dabarseera. Galmeen yeroo beellamaa waan cufameef shakkamaan wabii qarshii 2000 qabsisee to'annaa keessa haa lakkifamu kan jedhu ture. Haa ta'u malee akkuma baratame poolisiin Jimmaa erga qarshiin wabii kafalamee xumuramee boodatti qaama olirraa ragaa itti barbaadaa tursiisaa jedhamee jira jedhanii Muhammad Dagsiisoo gadi lakkisuu didaniiru. Poolisoonni mana hidhaa Muhammad Dagsiisoo itti argamu jiran kunneen Shimallis Abdiisaa yoo haa hiikamu jedhe qofa hiikna jedhanii ajaja mana murtii fudhachuu didaniiru. Muhammad Dagsiisoo wabiidhaan akka gadi lakkifamu manni murtii irraa ajajni kennamu xalayaan barreeffame ragaan kan jiru ta'us garuu hanga ammaatti poolisiin gadhiisuu dideera. Sababaan hiikuu didaniif gochaan inni raawwate bakka pirezidaantii naannoo Oromiyaa jirutti waan ta'eef gara jara mariisisnee yoo haa lakkifamu jedhame qofa hiikama malee ajaja mana murtiitiin hin hiikamu jedhaniiru. Himatni Muhammad Dagsiisoo irratti baname qaama hidhate waliin qunnamtii qabda kan jedhu yoo ta'u manni murtii himaticha ilaaluuf guyyaa har'aatti beellamuu isaa himu. Hidhamaan kun gama isaatiin mana hidhaa keessatti reebichi hamaan irratti raawwatamu ragaa dirmamuu qaama isaa waliin mana murtiitti agarsiifatee kan ture ta'uu abukaattoo isaa kan ta'an obbo Obsinaan Girmaa himaniiru. Mirga hidhamaa tokko mana hidhaa keessatti seeraan qabamuuf qabu cabsuu dabalatee sarbama mirga namoomaa isaa irratti raawwateef Muhammad mana murtichaatti himachuun dhaga'ameera. Muhammad Dagsiisoo eebbifamaa bara 2013 yuunivarsiitii Jimmaa yeroo ta'u waltajjii eebbaa barattoota sana irratti obbo Shimallis Abdiisaa fi aadde Ma'aazaa Ashannaafii argamanii yeroo jiran Muhammad ammoo sagalee guddistuu fudhachuun Jawaar Muhammad hiikaa hidhamtoota siyaasaa hiikaa jechuun hidhamtoota siyaasaa Oromoof sagalee ta'uu isaa ni yaadatama. Gama biraatiin bulchiinsi mana hidhaa Qaallittii yeroo 2ffaaf obbo Baqqalaa yaalumsa ijaa dhoorgeera. Kanaan dura erga hidhameera kaasee yaalamuu isaa ija beellamaan deddeebi'uun kilinika ija dhuunfaa waggaa jedhamutti hordofaa tureera. Haaluma beellama qabameen roobii darbee beellama wal'aansaa qaba ture. Guyyaa kana bulchiinsi mana hidhaa mana yaalaa geessuu waan dideef beellamni guyyaa keessatti jijjiiramee ture kaleessa ganama kana si geessina erga jedhanii booda ajaja olirraa dhufeen si geessuu hin dandeenyu jedhaniiru. Beellama yaalumsa yoo yeroodhaan hin hordofin agartuu ijaa bitaa isaa dhabuu akka danda'u hakimoonni akeekkachiisanii turan. Bulchiinsi mana hidhaa Qaallittii kana quba akka qaba. Obbo Baqqalaan yaalumsa ijaa kan dhoorgaman erga sababa lagannaa nyaataatiin dhukkubsatanii yaalumsi gaafatamee booda ta'uun beekameera. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo obbo Jawaar Muhammad, obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Hamzaa Boranaa fa'aa lagannaa nyaataa erga taasisanii ji'a jala gahaniiru. Erga lagannaa nyaataa taasisanii hooggantoonni siyaasaa Oromoo kunneen guyyaa 29ffaa isaanii itti fufaniiru. Manni murtii federaalaa waa'ee yaala fayyaa isaaniirratti tibba kana ajaja kenneen mana yaalaa dhuunfaadhaan akka yaalaman jedhee ajaja dabarsuuf moggatti immoo mana yaalaa dhuunfaa geessuu osoo hin taane hakimoota dhuunfaadhaan manuma hidhaatti hordoffiin taasifamaa jiraachuun waan yaadatamudha. Obbo Shimallis Abdiisaa tibba darbee ajaja muummicha ministeera Abiy Ahmad irraa fudhachuun kaabinoota bilchaataa Oromiyaa walitti qabuun lammaa magarsaa gara aangootti akka deebi'uuf muummichaan murteeffamuu akka beektan jechuun itti himuun dhaga'ameera. Murtiin
Mumicha Minister Abiy Ahmad lamman ak gara angoti debu dabar sekun kabinota bilzegna tokko tokko rifachiisu isa bekamer kesattu obbo addisu araggafi adde caltu sani nama hogga tokko olive duule irratti bana jedamen arrabsafi arrabsisa baane akkamin murtin kun fudatama jechun akadubata turanis bekamer komi mana kesaka ekana shimallis yo debisu ajayni ajaja wan mumichi kenna itti himinan jede isinitti himajira jechun ifser oduu dumakanan walqabate obbolamma magarsa ango bakka kamitti akka debisamu fi jiru bekamu batus lamman gara bakka kot yoka yo debu umale jechun akka gafata ture himamajira tari bakka mufariyat yokin damaka mokonin ta'u akka dandau shakkamara walumagalad mumichi minister Abiy Ahmad murto kana kan dabarse obbolamma magarsa susumman masakame kana fayyadamun ummata irratti burjaji durbare sana debise yaluf akkata e himamus ummanni oromo kana boda oduu lamman gadibahe tarsasun akka hindogongorre garanuman ulhubaches jechudan tajjabdonni yada isani kenaniru mumichi minister Abiy Ahmad rakko kessa hinbane hanga yakka fitinsa sanyi dalanaman himatamu irra gaha jirachus irranfatamu qabu durata an bilsiginna fiqadu tasamma jiddu kana angawota bilsiginna sadarka zoni irra jiranif ajaje tokotoko dabarsun yo irra gahamu haluma kananis bilsiginnan didda ummata irran kankae filanno barana irratti sagale dabu wan maluf namota kan irratti dibba gochu dandan dursani hidu akkatae dagamer kafao fabao filanno kesa yoba an nagen irrat rakkon umamun wan maluf dursine uf qoppe suq amnas jedaneru olola kafao fi abao dursani umanne akka isan ture tufe wan baranif filanno kesa of basan jedun kallati hundan olola irratti banudaf karofataneru humna polisi iddoda iddoti jijiron ajaja akka fudatan gochu fi qorattota baizu hidabton yoba yatan wan qorata mafakkesu manni murtii fi abbaan alanga akka walii galanii hojjetan dhiibbaa gochuu caasaa kaafaa'oo fi abaa'oo hordofuun haga filannoon darbutti akka hidhaman gochuu fi kana fakkaatanidha bifuma wal fakkaatuun muummichi ministeera Abiy Ahmad addisuu Araggaa fi Shimallis Abdiisaa walitti bu'uun dhagameera muummichi ministeera Abiy Ahmad tibba kana jechuun gaafa guyyaa 17 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kaabinee bilsiginnaa kan damee oromiyaa walga'ii hatattamaa waamen lamma magarsaaf muudamni akka kennamu beeksisee ture haaluma kanaan obbo Shimallis Abdiisaa akkas jechuun mormii kaaseera lamma magarsaa gufuu badhaadhinaati jedhaniit holola irratti geggeessaa deeggartoota isaas hojiirraa dhoorgaa jedhee kan akeeke nuuf kenne suma miti ammoo lamma magarsaa gara paartii kennatti yoo deebi'ee caasaa ijaarame kana diiga waan ta'eef deebuu hin qabu jechuudhaan muummicha ministeeratti ija dhiibee dubbate jedhee odeessi gama siire baate obbo addisuu Araggaas itti dabaluudhaan lamma magarsaa farra tokkummaa Itoophiyaati jennee sabaaf sablammoota erga jibbisiifne booda amma akkamiin hoggansatti deebifna jechuun yaada isaa lafa ilaalaa kennateera akka muummichi ministeera Abiy Ahmad jedhetti lola karaa keessoo fi alaan nurratti banamee jiru kana dandamachuu kan dandeenyu yoo oromoon nu deeggare qofa deeggarsa oromoo argachuuf immoo lamma magarsaa ummatatti fakkeessuu waan danda'uuf akka taatoo cimaatti itti dhimma bahuuf lammaan gara hoggansaatti deebi'uu qaba jechuudhaan jala sararee akeekachiiseera jechuun maddeen keenna OFM'iif himaniiru ammas lamma magarsaa qabsoo oromoo gufachiisuuf akka dhufaa jiru beekameera. Muummichi ministeera Abiy Ahmad obbo lamma magarsaa gara aangootti fiduuf akka deemu mirkanaa'eera pirezidaantiin oromiyaa irratti deebisuuf deema moo federaal keessa kan jedhu adda hin baane amma asirratti ummanni oromoo qeerroon oromoo of eeggannoo cimaa godhuu qabna jechuudhaan maddi odeeffannoo kanaa nuun gahee dhaamaniiru lammaan afaan damma gara miidiyaatti yoo ba'ee dubbicha tapha siyaasaa diraamaa lammaffaa ta'uu hubachuu qabna. Dhaloonni qubee amma booda boolla tokkotti yeroo lama hin nyaatamu jedhaniiru abaa'oo fi kafaawwan filannoo keessaa of baasuuf danda'u jedhameera abaa'oo fi kafaawwan dhaabbilee siyaasaa ciccimoo deeggartoota miiliyoonota hedduu qabanii fi miseensota jajjaboo qabaniidha
Hata ugaru sababu motumman misensota hoggantota fideggartota isani adamse hidu ajjesu fi dorsisu ittifufef filanno azzemu irratti akka hinirmanne ibsaniru. Kana jechun dabile laman kun filanno irratti hirmachu sodatani osontane hala amma jirun filanno tisenun dogongora sena guddawan taef hayyuduren abao jal daud ibsafi durta ankafa o kantaan professor mara guddina siyasi Itiyoophiyaa keessa. Waggaashan tama ultraniiru keessuma professor mararaan mootummoota darban hunda keessatti haala ulfaataa kam keessattuu filannoo dorgomaa turaniiru amma garuu mootummaan hunda irra hamaa ta'ee fi dirree siyaasaa cufee kophaa filatamuu fiigu waan dhufeef filannoo keessaa yeroo jalqabaaf uf baasuuf qacceen bahaniiru dhaabbileen gugurdaa lamaan kun filannoo kana irratti hirmaatuu dhabuun deeggartoonni fi miseensonni isaanii filannicha irratti akka hin hirmaatin godhan. Kun boordii filannoo fi mootummaafis kasaaradha. Filannoo godhamuuf deemu kana irratti hirmaachuu dhabuun Oromoo Itiyoophiyaa fi addunyaafis dhaamsa dabarsu qaba. Innis dhaabbileen Oromoo gurguddaan hirmaachuu dhabuun haqummaan filannichaa gaafii keessa galcha. Dirreen siyaasaas cufamuu akeeka jedhaniiru. Mootummaan kun kophaa dorgomee filannicha moo'adhe yoo jedhee bu'aan filannichaa uummata biratti gatii hin qabaatu. Kanaafuu murtiileen darban imaammanii fi caasaan haaraan mootummaan diriirsu kan kufe ta'uu yookiin ammoo mootummaan akka barate humnaan itti deemuu mala. Abaa ofii kaafaan dirqamanii filannoo keessaa bahuun deeggartoota fi miseensota miliyoonotaan lakkaa'amaniif dhaamsa dabarsu qaba. Yeroon kun yeroo mootummaan bilchiginnaa abiyyii dippiloomaasiidhaan kufedha. Dabalataanis boordii filannoo cimsuu fi filannoo walabaa akka geggeeffamuuf deeggarsa maallaqaa kan geggeessaa jiru dhaabbilee fi mootummoota addunyaati. Kanaafuu filannoo kana lagachuun karoorri maallaqni baheef karatti hafuu agarsiisa. Kanaafuu bakka hoggantoonni hidhaa jiranitti waajjiraaleen cufamanitti Oromiyaa keessa deemanii duulana filadhaa geggeessuun rakkisaa ta'etti filannoo kana lagachuun murtee bareedaa jedhameera. Sababoota armaan olitti kaafamanii fi kan biraa irraa kan ka'e filannoo dhufu kan irratti hirmaachuu dhabuun mootummoota hirriba dhorgeera. Wanti mootummaan bilchiginnaa Abiyyi Ahmad tibba darbe hoggantoota abaa'oo fi kaafa'oo walitti qabee akka isaan filannoo irratti hirmaataniif doorsisaa tureef kanuma irraa kan ta'uu beekameera. Oduu biyya alaa. Feesbuukii fi Instagram waraanni Myanmar miidiyaa hawaasatti akka hin gargaaramne uguran. Miidiyaa hawaasummaa guddichi feesbuukii waraana Myanmarii fi waahiloota isaaniif fuula isaa irraa dhorgeera. Dhaabbatichi akka jedhutti waraana Myanmar feesbuukii fi Instagraamii irratti eeyyamuun rakkoo uumuu ilaaluun murtee kanarra geenye jedheera. Waraanni kun himannaa filannoo biyyattii bara 2020 hatameera jedhu irratti beekamtii argachuuf feesbuukii fayyadameera. Lammiilee Myanmar miiliyoona 54 ta'an keessaa walakkaa ol feesbuukii ni fayyadamu. Erga waraanni fonqolchaan aangoo qabate as garuu mormitoota hidheera. Interneeta cufuun feesbuukii dabalatee miidiyaalee hawaasummaa biroo fayyadamuu dhorgeera. Roobii galgala ibsa kenneen feesbuukii dhorgin kun kan barbaachise fonqolcha Gurraandhalaa tokko gaggeeffame booda hokkara hamaa dabalatee wantoota ta'aa jiraniidhaan jedheera. Fonqolcha kana mormuun hiriira gaggeeffamu irratti yoo xiqqaate mormitoonni sadii fi poolisiin tokko ajjeefamaniiru. Miidiyaan hawaasummaa kun dhaabbilee beeksisaa tammaawaadaa waliin hidhata qabanis yeroo hin murtoofneef dhorgee jira. Ta'us garuu dhorgiin kun dhaabbilee mootummaa tajaajila hawaasummaa irratti hojjetan kan akka ministeera fayyaa fi barnootaa hin dabalatu jechuudhaan BBC'n gabaaseera. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun yeroodhaaf qabannee dhiyaanne isaan kana ture waan nu daawwataniif galatooma.